goota. Goota Harargeen Ati qabdu dubbii tokkicha. Akkas hin godhin. Goota Harargeen qabduu maaliin jedhin. Andu'aalamillee Oromoodha. Kadiir Martuullee Oromoodha. Andu'aalamii fi Maraa jaalachuu qabda malee. Andu'aalamii fi Kadiir Martuu jechuun dachii fi samiin hangam takka adda fagoo akkasii bar. Silaa beeyte. Akkam. Sila maal ofaatti Akkanumatti. dubbii. Kadiir Rabbi jechuun nama jaalladhu. jireenya isaa caalaa bultii isaa caalaa Oromoo Oromoo cabee Oromoo du'ee Oromoo cinnaqqafee Oromoo wasakaayee Oromoo xuraayee Oromoo lafaayee Oromoo dhukkubsateera. Kadiir Martuutiin Yoom du'e? eenyuun qixxaatu? Eenyuun Yoom du'e qixxaatu? amma inni hin jiru? Duugi jechuun joo amma Hin jiru. jechuun fakkeenyaaf akka namaa ajandaaf een bakka miidiyaa fooloof guddifachuuf coraa baasee borcoo baasee hin deemu inni dhugorra dhaabbata sii galee nama dhugaan jiraatu dhiisi. Oo dhiisi. San waan ta'eef Kadiir Martuutiin eenyuun qixxaatu eenyu abbaan fade lafa lafee lafatti hafa malee Kadiir Martuutiin eenyuun qixxaatu. Sii galee an dhugaa dubbadhee du'u. Kadiir Martuu jechuun nama jireenya isaa caalaa Oromoo cannaa qabe. Bakka dhiisi. Dhiisi naatu gaafata. Naa si gaafata dhiisi. Oromoo du'ee Oromoo ka'ee duubi ishee jooti duuma araanaa dhaqa san hin seen kaa. Bal'isii yaade kan nama bal'isii yaadus isaa na fakkaate. Bakka isa waan ta'eef eenyu suuraa isaa gaggara galchee gisee isaan jecha jiran xiqqaashuu takka isaan hin dabbaru. Haara isheen na wallaahi. Si gangalchaa. Kadiir Martuu eenyuun akkana jedhaa laa lubbiyyee. Nasira ta'e. Dhiiraa bargoota. Ish. Bijoollo tana keessa si gangalchaan. Biyya si jirtu si fuudhe. Biyya tana keessa si gangalchaan. Ana mucaa kiristaanaa. Ana mucaa kiristaanaa. Ana mucaa waaqeffataa. Dhiis dhiis. Ana mucaa kiristaanaa. Ana mucaa peenteedhaatiin siin jee. Amma Kadiir Martuu ati jechuun Mucaa Wallaggaa. hin jaalannaa hin kabajaa amma isa yeroo kanatti xiqqoo isii aafiyaa aafiyaa irra hin jiru beektaa lubbiyee. Ani amma si caala jaalachuu danda'a Kadiir Martuu. Garuu Kadiir inni Martuu haga bari. ammaa Kadiir kanatti Martuu waan wayii sirba barbaadu yoo inni jaalalaatti jedhe feemase. Kadiir Martuu jechuun dhugaa feemase bar. Dhugarra feemase malee wayii sirba jaalalaatti feemase. Kadiir Martuu jechuun wayii yeroo namni ati qabsaa wayii jaalala ati dubbata. gandummaa keessa hin seenin. Lubbiyyee Eemichi gandummaa Kadiir keessa hin Martuu seenin. jechuun nama dhugarra Gandummaa qabsaa'ee keessa hin qabsoo seenin. dhugaa saniin osoo laal jechaan hin ta'in gochaan agarsiisee Nu akka viidiyoolee ni gandummatti yoo kaasee fudhanne caqas. Akka gandummatti yoo caqas fudhanne atu yoo barbaadde caqas nuti caqas atu yoo ijoolleen barbaadde Arsii sikkoo qadaadi. mandoo si bira dhaabannee siyyuu si jajjabeessinee namoonni jedhu Haala kana tokko sii dubbachaa galee hin akka oolina. gara Dhiirti gandummaan dhiirti waan namaa gootu gooteetuma galmaan nama geesse kana sappoortii waan nama gootan ajandaa godhachaa Ati oolina ati dhugaa dubbannan. akkamitti waan gandummaa dubbattaree dhiisi ka ajandaa akkasii hin haasa'in Dhaga'i san jechuun an dhugaa dubbachuuf. Kadiirin jaala jaalachuu danda'a. Ummata hoolaa Yaa. ummata jazbattuu amma ebeluu Kadiir Andu'aalam jechuun bar keennaa eenyuutu Harargeen qixxaata. illee Kadir keennaa jedhee caffar waan san keessa hin seenin ati ishii please waan san keessa hin seenin. Dhageeffadhu. Gandummaa ta'uu Eh. taatuun isin qarqaree si qarqarree marree ajandaa kana wanti godhatan hin jiru bareedaa kiyya si galee kana namummaa akka nama Yoom jenne takkaatiitti jechuun dhaabbatanii akka gootan. akka akka garasitti yoo deemne nu waan akkasii keessa nama hin jirre nama gandummaa hin qabne waan akkasii hin haasa'inii ati siin jedha haaraa barsi gorsaa jira. Sii Haara galee. deemi namni ani ammallee hin dubbadhu gaafa dubbadhu hin dhufa garuu ani amma dhaamsuma gabaabaa kaniin akka namummaa gowwummaa maayyimummaa qafummaa kiyyatti sii dhaamu inyuu kadiriin hin qixxaatu inyuu inyuu Olaanummaa kiyyaa waan hin siidhamuu barbaadu eenyu isaan hin qixxaatu. Na gubbaa samii na jalaan dachii. Jiruu tiyya jiraadha. Mee akkamiin jee? Maa Kadiir amma ati maa akkana lafa dhiittaree qabaa na dadhabaa dhaartaa bar. Viidiyoo bani mee dhimma akkanaa keessaa bahi. Abdii hedduu lubbiyee waan hin taane haasofsiisee gana mucattii waan hin taane haasoftee jedhanii maqaa na balleessanii ati dhimma kanaa keessaa bahi. Laayivii akkanaa keessa seenin gandummaa keessa Fadhu seenin. maqaa si haramsan fadha naa Sagalee. dhiisanii jiruu tiyya jiraadha rabbiin kiyya fayyaa tiyya naa kana rabbiin kiyya na jiraachisa dalagaddeetiin gala eenyu kamuu na jiraachisu rabbiin kiyya na jiraachisa namni fayyaa qabu waan dhabe hin qabu si galee sa waan ta'eef ilmi namaa na kuffisuu nan kaasu jiruu tiyya jiraadha dhugaa dubbadhee bakka naa si dhiite buluura naa jira maasan kadiir martuu eenyu ol kadiir martuu sirba jaalalaatti hin feemasne kadiir martuu waa'ee jaalalaatti hin feemas kadiir martuu dhugaatu feemasisa dhugarratti hundaa dhugarratti du'a dhugaa dubbatee du'a si galee Goota goota onneen sibiilaa qabsaa'aa Oromoo keessaa isaan Akkana. beekamaadha. Si galee? Akkana. Silaa qabsaa'uunii fi loluunii fi Oromoof dubbachuun bilisummaa fidde kadiiriitu bilisummaa fida. Gin waliigala hin qabdu malee Oromoon. Harki tokko xuruu hin baasu Yaa, jette Sadii Oromoon. ati marayyuu walqixa godhi kaa. Andu'aalamiin illee hin jaalataami. Jechuun dhugaa dubbanna ree. Feemasa barana feemasa ta'e Khadiir jechuun bar addunyaa bar horii isa kaasa. Maal isa maati Ati dubeen wayi harkaan ganda kalaqanii. gandummaa duraan hin qabdu eessaa fidde anchi ati martuu teennaa waan akkanaa dhiisaa jedhi uummata gorsi malee naasa'in ati waan akkana. Gizee bakka namni suuraa Khadiir akkas godhe bataam itti natti dhaga'ama. Amma fiidoo ajaa'ibaa waraabuu deemaan boru inshaallah. Maal Boru jedhu? karaan Maal deemaami. jedhu? Ah. Anuu beeka, anuu beeka. Wallaahi Kadiir eenyu ittiin qixxaatu? Indaa'uun kakkasaa wallaahi silaa jechuun si himee baran. Silaa loluunii fi qabsaa'uunii fi Oromoo gorsuunii fi jecha namaa dabarsuunii fi Oromoo faana sallafuun waa namaa goote akka nama dhuunfaa mataa takkaatitti Kadiiriitu waa fidaa siin jee. Kadiirutu Oromollee bilisoomsaa siin jee. Gin bultii wasaasa jala harka lamaan qaban malee hin taatu. Qabsoon illeen akkasuma sii galee gin inni isa faana Kadir nama beekee uummata annoo godhaa jira. Viidiyoo ajandaa waraabee poosti godhaa jira namni isa isa gorsuudha isa xiqqoo isii amma afiyaan isaa dhiyoo matana hakimii seenee isaaf booyaan turre maal taate lubbiyyee. Kadiir martuu jechuun Dhimmi goota isaa laal ni goota dubbata. onnee sibiilaa laal jagnaa jagnaa harargeen qabdu jagnaa oromoon qabdu tokkicha tokkicha akka kumaa sii galee bareedaa. Isaan namni Harargeen hin harargeen callatu. maal irraa qabdi? Harargeen maal irraa qabdi? Harargee bicha waa irraa qaba. Haree Oromoo guutuu waa irraa qaba. Maal haasaa? Yaa na isaan hin qixxaatu abbaa fedhe feema sammaa sirba jaalalaatiin warra barana ijoollee ijoollee naa himta ijoollee kadiir jechuun barra hawwatis. Namni Ijoolleen tan dhugaa takka dubbate dhugaa tam dubbatee ijoolleen du dhugaa tam ijoolleen dubbatee haa ta'u sammuu. ijoollee gisee siin ta'u namni feemasa jechuun birkii miti. Waan itti feemasu qaba. Waan irratti Atuu beekamu feemas qaba. taate birkii Dhagaya miti ani yaa ani sirrii. kati yaa laaffisi. Feemasa jechuun birkii hin taane guurraa hin taane jechuun kadiir jechuun guurraa miti. Kadiir jechuun nama dhugaa, kadiir jechuun jagnaa, kadiir jechuun goota. Eh? Maal jee akkaan siimu bakka jechi itti xiqqaata. Sii galee eenyuun kamuu eenyuun kamuu isaan hin qixxaatu. Eenyuun kamuu nama Oromoo jee bara miidiyaa irra biyee imimmaan buusu barinni akka isaatiin silaa qabsoon namni takka fide siin jee bara silaa gabaabsa. Silaa qabsoo namni dhuunfaa fide kadiirutu fide. Alaa kulli. Olii galan malee Wayne alaa galan. balaachoo miira keessa nu harkaa seente gaayis lubbiyyeen har'a kadiir jettee lafa dhiittii kenu dadhabne kadiir ammootu nu martuu hin jaalanna yoo akkas taate garuu gara gandaa hin deemin ati ganda keessa seeni. Haatee waa rahma jirta hin soboon an dhuguma dubbadha kadiir jechuun sirbaan hin feemasne dhugaa oromoo baasee feemase kadiir Nama Oromoo jecha du'ee baqa. Jiruu dhabee jireenya dhabee ammallee Oromoo jecha saba san irratti dhukkubsatee jiraachuu jiruun siin jee Kadiir jechuun. Silaa qabsoo ilmi namaa tokko fide akka namni dhuunfaa mataa tokko fide Kadiiruutu fida. Garuu isa faana hin sallafan. Oromoon teenya amma yoo tokko horkee akkamittiin abaluu san cabsaa yaaddi. Oromoon hin bilisoomtu yoomiyyuu. Hin bilisoomtu. Quudha waliin qabnu. Yoo amma an harkadhe arafu akkamitti harkatte jan. Lubbiyyaan akkamitti harkatti. Yoo abdii harkate abdii akkamitti harkata. Maashaallaan nurraa hin baatu. Saniifuu nuti hin bilisoomnu. Yoo walii gale, yoo wal kabajne, yoo tokko ta'an, yoo wal jaalan, yoo wal amanne qofa bilisoomna. Mee saba biraa laalaa. Sabni biraa wal jaalata, wal kabaja, bishaan tokko dhuga, nyaata tokko nyaata, gorsa takkaan deema. Oromoo teenyaa wal qeeqa. Oromoon teenya beekaa sabni biraa beekaan Laa, laa, beekaa laa, isaanii Lubbiyee, waan sii galuu qabu, waan sii galuu qabu. Dhimma Kadiir Mattuu bichaa wixwix wixwix jettee hin lafallafin. Akka Oromoo walii galaatitti waliin ni nyaatinaa lafa minaan lafaa mi gorsa lafa kenna lafuu waan bira beektu kuteeti irraa. lafaan illee cafaqa. Salaam alaikum. Uf cafa- uf- uf cafaqisu rakkoo hin qabu. Akka Oromootitti Bakka. gorsi nama. Kadiir Martuu Gorsi. jechuun Kadiir Martuu Miira jechuun keessaa goota bahi. goota Kadiir Martuu jechuun goota gisee siin jedhu dhiira onnee sibiilaa dhiira aqlii qabdu dhiira ballistee yaaddu dhiira jecha isiin tokkichaa jecha tokkichaan isiin dubbattu amata kana hojii manaa sii ta'u sii galee goota Kanuma Kadiir Kadiir jechuun Mataafuu goota hayyuu hayyuu harargeen qabdu tokkicha warraa harargee harargoon aljimee lafa tuqe kanatti harkaan lafa qabi Sii galee? Hararge qofa qabaa mire. Bakka. Kadiir tuqaa hin ta'u. Arsiin illee goota baay'ee qabdi yoo akkasitti deemte bakka goota baay'ee jira. Atama Bakka gandummaa keessa tokko isan turtee caalu. jecha. Tokko isan caalu. Sii bana. Tokko isan caalu. Hin fakkeessa hundi isaanii fakkeessaa. Mata dadhabne dubbii maal jettan? Eenyutti miira keessa galchiti? Waa'ee gandummaa eenyu si barsiisa? Kadiir jechuun haa Kadiir inni naaraa Kadiir jechuun bar mootummaa mataa isaatii bar mootummaa mataa isaa jechuu dhageesse mootummaa mataa isaa biridaandii biridaandii Akkam? tokkichaa tokkichaa akka kumaa Pirezidaantii dha moo pirezidaantii? bulchaa Amma afuufaa jirta amma. Waan afuufeef takka Mee hin qabu serious kun nagar. Mootummaa tokkicha mataa isarratti mootummaa jetta. Maal irra mootummaa ta'e? Namarratti miti mataa bakka mootummaa jechuun amma fakkeenyaaf konfidensii ofitti qabaatee Oromummaa callummaa bakka Oromummaa xirixirii qabaachuu sanu gootummaa. Kan hin fakkeessin, kan hin somne, si galee. Firii ta'ee akkasitti qoma isaa dhootee Oromummaa isaa beeksisee leellisee mul'isuun sanu jeenyummaadha, gootummaadha, bulchummaadha. Hin fakkeessu Kadir Martuu. Maal siin jaa bar beektaa dubbisaa sanarraa waan fudhattu nama nama galu fi nama gala. Jiruu tana bar Kadir irra hin jiraadhu siin jaar Oromoo jeeniin du'aa Kadir siin jaar. dhukkuba rabbi haa qajeelchu. Calli amma qorrofee baay'ee haasofte baay'ee naasin. Kadii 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 jedhaan waliin maraa walitti qabi haasa'e amma. Qorrofee Sancaara nusi naasaattee dubbii qadaadi. lafa jala si Qorrofee dabalu. nusi. Jombose. Maal Dubbisee akka bonaa oolte callinnaan. Maal akka abbadda too maal akka abbadda dubbadhu qaamaan fedhe si raggata yoo barbaadde. Calli callisi waan Oromoo waliin galaa haasa'e. Callisi Lufluuf atuu hin yoo jedhin. barbaadde. Atuu lufluuf hin jedhin. Si galee Si galee sitti mee jira nama si fuudha bakka ati jirtu dhufe. Haaraa An callisnaan dhugaa ta'e. Feetu dubbadhu Rooba hin dubbadhu. jireessu. Lubbuu laal lubbuu billiqa tanaaf lubbuu gaafa dhalattu malee gaafa duutu hin beekne tanaaf kadiirretti allaala siinii miti. Wanti feete sana alla jaasee gabaa cil cil cil. Ammumaan buun amma rabbii kiyyaan na jiraachisan ilmoo abbaan qabne hin guddisu akkanatti illaa miila kiyya luka kiyya sami saqalee jiraadha lubbuu fi huccuudha. Beekamiin jee. Maal saqqalte bannaashi wanni saqqaltu takka hin jiru. Saqqalamtee hafta bilaash lubbii sitti himee jiran. Waa'ee gandummaa keessa seentee sitti hime. Dhaga'i. Viidiyoo Gandummaa ajaa'ibaa keessa waraabee si agarsiisa ajaa'ibigaa eegatti kaneet. Mee waraabi ati dhalattee waraabi viidiyoo takka. Yoo Shii. an nama riippoortii sirra godhin akkaawuntii keetti sillee warratti hin gubsiisin lubbii hin agarta. Yoo Eh? ha? Maal hin godhini? CV akkaawuntii keellee jecha nama si jala yaa'u guutuu sirra gubsiisan. Mee viidiyoo takka waraabi poosti godhi dhalatte. What do you Sanuu know, auntie? Finfinnee na bira jirtaa ni sii dhufa. Oh, dhiira kaate gaasan. Hin agartaa miire. Nuti bareedaa Nan kiyyaadhaan beeka. akkaawuntii irraan daleeynu dhageeffadhu TikTok irraa fooloo fi minaamin irraan daleeynu nuti iftaanee Wayne balaacho. Walaa kolfaan na akka. bitte waan tana sitti mee jiraan. Mee viidiyoo Waan matakka tana dala.